Guyyaan dubartoota addunyaa Adaamaa galma abbaa gadaatti kabajameera. Guyyaan dubartoota addunyaa qopheessummaa federeeshinii dubartoota Oromiyaan dhaadannoo kabajamuun nagummaa fi mirga dubartoota bu'uura nageenyaa fi itti fufiinsa biyyattiif jedhuun Adaamaa galma abbaa gadaatti kabajameera. Hirmaannaa fi fayyadamummaa dubartoota hunda galeessa ta'e mirkaneessuuf akka biyyaattis ta'e naannoo Oromiyaatti hojiin hojjetamee gaarii ta'us kana caalaa hojjechuun akka barbaachisu sirna kanarratti himameera. Hirmaannaa fi fayyadamummaa dubartoota kana gama hundaan dhugoomsuuf immoo nageenyi murteessaadha jedhan dura teessuun federeeshinii dubartoota Oromiyaa adde Askaalee Lammaa. Yeroo ammaa kan fayyadamummaan siyaaf dinagdee dubartootaa fooyyessuuf akka addunyaattis ta'e akka biyya keenyatti hojiilee gurguddoon hojjetamaa kan jiranuu fi hirmaannaan dubartootaa damee hunda keessatti dabalaa dhufee jira. Akka naannoo keenyattis sochii mootummaan taasiseen fooyyeen kan jiru ta'us ammallee hojii gama kanaan hojjetamu hedduu kan hafu ta'uun hubatamuu qaba. Guyyaa ayyaana dubartootaa kabajamu kana sababeeffachuun manni marii nageenya naannoo Oromiyaa hundaa'eera. Barbaachisummaan manni marii kanaas nageenya buusuuf gaheen dubartoonni qaban ol'aanaa waan ta'eef irratti hojjechuuf akka ta'es himameera. Nageenyi yoo hin jiraanne hirmaannaa fi fayyadamummaan dubartootaa mirkanaa'u hin danda'u waan ta'eef hojii kanaaf xiyyeeffachuu qabnaa kan jedhan immoo dura teessoo Federeeshinii Dubartootaa Itoophiyaa adde Gannat Siyyuum. Waltajjii kana irratti barreeffamni dhimma nageenyaa irratti xiyyeeffate biiroo bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaan dhiyaateera. Dubartoonni ijaarsa biyyaa keessatti gahee guddaa qabu. Akka biyyaattis ta'ee akka naannotti ilaalchi dubartoota gahoomsuuf hojjetamaa jiru gaarii ta'us ammas hojii baay'ee nu gaafata jedhan Afyaa'ii Caffee Oromiyaa adde Loomii Badhoo. Muuxannoo kaleessa argatan gabbifachuun gaggeessummaa yeroo gaafatu kennuu qabnaas jedhan. Naannichatti nageenyi waaraan akka bu'uuf hunduu tumsuu qabaas dhaaman. Yeroo murteessa irratti argamna. Dhimma nageenyaatiin wal qabsiisee fakkeenyaaf akka mootummaa naannoottis akka paartiittis yoo fudhannee ilaalle even sadarkaa kabajamaa caffeetti kan murteessinee waggaa kana guutuu jechuun ni danda'ama. Kan irratti hojjetamaa jiru hojiin tokkoffaan lammaffaan sadaffaan kan keenya hojii nageenya mirkaneessuuti. Because lafa nageenyi hin jirretti akkuma jedhame actually daa'imman miidhamuu danda'anii, dubartootni miidhamuu danda'anii, warri kuunis miidhamuu danda'anii. Haa ta'uuti ida'ama isaa gaafa laallu lafa nageenyi hin jirretti maaltu jiraachuu danda'a? Wanti misooma wal qabatu, wanti siyaasa wal qabatu dhugoomuu danda'a? Kallattii arfan Oromiyaa irraayyuu dubartiin takka gaafa dhiigdu, gaafa miidhamtu, gaafa duutu ishee qofa miti daa'ima ishee irratti, ishee qofa miti abbaa manaa ishee irratti, maatii ishee irratti rakkoon gaafa ga'u dubartiin iddoo kanan biraa jirtu hagam keessisee akka madaa'u, dubartiin hoggansa irra jirtu gandarraa jiraattu wherever federaala irraa jiraattu hagam dubartummaa isheetiin waan sana fiil gochuu akka dandeessu hundi kan keenya yoo sadarkaa sanitti wal hubanne gaariidha. Kanaan wal qabatee waltajjii hunda irratti kan lallabamaa jiru kana waan ta'eef, kan irratti hojjetamaa jiru kana waan ta'eef baatiiwwan itti aananii jiran keessattis akka kallattiitti qabatamee kan hojjetamu kana irratti waan ta'eef godinaan magaalaan aanadhaan osoo gargar hin baasiin hundi kan keenya ergama fudhannee isteeppii tokko gadi bu'uudhaan wal gargaarree waliin hojjanna.